argachuuf dhabuu kun ani san madaalu laphee koo. Miskinoota dhukkubsatee abbaan rakkattoota abbaan kan kufe kan kaasu abbaan onili Itoophiyaa jechuun ni danda'ama. Yoo yaa harka fuunee akkam jirtan maamiloota kiyya jaalatamuudhaaf kabajamoo warroonni chaanila eebbisaan tartiibni jalatti argamtan hundi keessanuu nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u fayyaan dhabinaa fayyaa faayaa. Obboleessa keenya jaalatamaa abbaa hiyyeessotaa abbaa rakkattootaa abbaa dhukkubsattootaa abbaa fayya qabeessotaa abbaa waan hundumaayyuu kan rakkate kan dhukkubsate kan kufe kan dafee dhaqqabee kaasu obboleessa keenya jaalatamaaf kabajamaa maastar abinet kabbadaa baay'ee dhukkuba cimaadhaan qabamee jira. Dhukkubicha gammaaf maal akka ta'e qorannoodhaan illee mul'achuu hin dandeenye amma gara biyya alaa deemillee yaalamuudhaaf dubbatamaa jira. Amma hundi keessanuu Itoophiyaanii hanga dandeessaniini bakka namu amantii qabdanii tsilooti godhaafi namni isa kana ni jibba jira jedhee yaadu waaqayyollee akkuma inni gara laafee hiyyeessotaaf harka diriirfatu sanitti birratee bakka hundatti argamu sanitti waaqayyo garaa isaaf laafee isallee fayyisee nuuf haa gammachiisu jennaa tsilooti godhaafi hundi keessan obboleessa keenya kana namni jaalala injibba jedhee yaadu amantii musliiman jedhu kiristaanan jedhu ortodoksii beente wala jiinkin jedhu nama ta'uusaa bichaadhaaf nama qarqaaruudha nama abbaa namoota karaatti kufan namoota dhukkubsatan namoota rakkatanii haala hamaa keessa jiran kamiyyuu nama bir jedhee dhaqqabuufidha jechaadha. Maastar abinet jechuun abbaa hiyyeessotaa jechuudha gabaabumatti. Kanaafuu hundi keessanuu amantii keessaniin tsilooti godhaa ammaaf mana yaalaa jira dhibeen isaa maal akka ta'e isin baramne na cinqaa na cannaqaa akkasumas of na wallaalchisa jedhanii kanaafuu dhibeen isaa maal akka ta'e ammallee qoratamee waan irra gahee waan hin jirree fi kanaafuu obboleeyyan keenya hundi keessanuu amantii qabdaniin tsilooti godhaa fi dhugaa waaqayyo isanuu haa fayyisu. Gaarummaan har'aa hojjechaa ture kan dhukkubsate kan kaansariidhaan dhukkubsate kan beela'e haadha hiyyeessota nama wajji boo'u malee nama wajji rakkachuu malee yoo of harka uffata bitee hin dandeenye jakkeetti ofii baasee namaa kennu caammaa ofii namaa baasee kennee luka duwwaa galu malee namatti kifuu yaadeen beeku mucaan kuni waaqayyo immoo akkuma gaarummaa inni hojjechaa ture saniif waaqayyo inni isaaf jedhee hojii boonsaa hojii waaqayyo jaalatu hojjechaa ture saniif jedhee isa haa maaru isa nu haa fayyisu. Isa haa gammachiisuun jedha. Waaqayyo abbaa dhiifamaatii abbaa rakkataatii obboleessa keenya kana garuu cubbuu hojjetee jedheen qabu. Seenaa isaa akkamitti akka sadarkaadha jiru kana gahe kana dura ganiin tarbiyaa wardiirarra dubbate san garaanu nyaatee ture. Garuu milkaa'inni hundumaa argachuunis dhabuunis akkuma jiru fayyaan immoo harka rabbiiti. Waaqayyoon ati gaarummaa oolte jedhee sin dhiisu. Ati baddaadha jedhee sin dhukkubsu hunda waaqayyoon qoree si ilaaluudhaaf wayii si qora. Qorumsa san keessa bahuudhaaf garuu ati tsilooti godhachuudha. Kanaafuu hundi keessanuu uummanni Itoophiyaa guutuun jedhe haadholiin Itoophiyaa guutuun akka tsilooti naa godhan naa gaafadhaa jedhee dubbate. Kanaafuu hundi keessanuu amantii qabdaniin obboleessa keenya kanaaf tsilooti godhaa waaqayyo si haa fayyisuu jedhaani. Hundumti keessan jechaadha amantiidhaan hin qoodu mucaan kun ni beektan jedheeti ani kan rakkate kan dhukkubsate kan cafe kan daari kan beela'e bakka hundatti asfaaltirra warra kufee jirullee irra deeme sa'aatii namni nyaata jarri bullee qoshaasha keessa fudhatanirraayyuu ari'utti inni bitee nyaata isaanii fira irra deeme yoo dhuguma rafe jedhe sa'aatii 2 jedhe manatti galee. Kanaafuu nama kana tarii irribumarraa miidhama kennu namoota afaan halkanii guyyaa rafuu yeroo isa aarsaa namaaf godhe namaaf laata waan ta'eef kanumarraa cinqatiitti uumuu danda'a. Hanqinni irra dhibee namatti fiduu danda'a. Kanaafuu waaqayyoon isa haa fayyisu isa haa gammachiisu nu haa gammachiisu abbaa keenya jedhee fudhadhaan. Maastar abinet jechuun anaaf dirqama ani rakkadhina qarqaaruu osoo hin taane hawaasa kana waan qarqaareef hawaasa hin jaaladhu kan hawaasa rakkataa kan akka kootti garaa nagahee waan qarqaareef isa galateeffachuun barbaada. Asuma waaqayyo isa nu haa fayyisu isa haa dhiifama isaa godhuufi waaqayyo isa fayyisee ijoollee isaa jiraachisu abbaa keenyadha abbaa hiyyeessotaa jechuun ni danda'ama. Gaduma fageenyaan onili Itoophiyaan isa qabdi jechuun ni danda'ama. Tokkicha qixxee kumaa tokkicha qixxee miliyoonotaa waaqayyoof garuu wanni dadhabee waan hin jirreef waaqayyoon isaa nu haa fayyisu. Isa fayyisee fayyaa isaa guututti isa deebisee gammachuu isaa nu haa argisiisu ijoollee isaa guddisu. Ijoolleen isaa tunillee gaarummaa abbaarra dhaaltii isumatti baatee guddatti waan ta'eef biyya keenya nama warra barbaachisanidha nama barbaachisanidha.
Kanaafuu abbaa kana obboleessa keenya kana cimaa keenya kana tokkicha qixxee miliyoonotaa kana waaqayyoon kadhadhaa yaa gooftaa keenya maastara binnatiin nuu fayyisi jedhaati hundi keessanuu xilootii godhaafi. Yeroo xilootii dhuunfaa keessanii godhattan isa hin irraanfatina. Waaqayyo gaditti kadhannaan waaqayyo abbaa irraa dhagahuun beekan kadhannaa waan ta'eef nama qulqulluu nama baay'ee kana keessaa namni gaariin tokko waan hin dhabamneef kanaafuu hundi keessanuu xilootii godhaafi yaa gooftaa keenya obboleessa keenya maastara binnatiin nuu fayyisi. Nu gammachiisi yaa gooftaa keenya ati abbaa arjaata abbaa dhiifamaati. Kan rakkatee kan birratu isaa ati nu yaadadhu. Ati nu yaadadhu obboleessa keenya kana nuu fayyisi nu gammachiisi. Hundi keessanuu kadhannaa taasisaa fi dhugaa baay'ee tokkoon gaddee yaani sireerra giteessa ciisu arguu caala halkan irriba ofii dhabaa. Guyyaa taa oolee eenyu yeroo kanatti yeroo addunyaan of bichaa jaalattutti yeroo kan qabdu si zarafaa deemanitti ganaa kan ofii namarraa is guuree kan qabu si dabalee jakkeetti baafatee kan namaa laatu hin jiru yeroo ammaa kana namni akka maastara binnati inumaan dhalanne hin dhalatus kana booda tokkicha dhalate waaqayyo ijoollee isaa kanammoo akka isaa san uummata Itoophiyaatti faa godhu. Abbaan hiyyeessotaa maastara binnatiidha. Abbaan rakkattoota maastara binnatiidha. Maastara binnati jechuun abbaa Itoophiyaa nuti jennee fudhachuu dandeenya. Kanaafuu waaqayyo abbaa arjaatii, abbaa dhiifamaatii isa haa fayyisu, isa haa gammachiisu, nu haa gammachiisu. Gaarummaan hojjechaa ture saniif jedhee waaqayyo isa haa mil'atu. Ija gaarummaatiin, ija arjummaatiin jechaadha. Dhugaa baay'ee tokko garaana nyaate isa akkasitti ciisuun argu bakka nannahee nan rifadhe. Waan an jedhu wallaale kanaaf obbolaata kiyya xilootii godhaafi waaqayyo si amaaru jedhaa hoggaa xilootii keessan dhuunfa godhatan isa yaadachuun irraanfatina. Nama tagabba'uufidha. Nama uummanni yeroo Itoophiyaa guututti naa himaa haadhola Itoophiyaatti naa himaa jedheedha. Inni hagan isinirratti abdate hagana isa akka jaalattan baree. Kanaaf hundi keessanuu xilootii godhaafi hawwoonni keenya obbolaan keenya daa'imman guddaan rakkattoonni beektonni hayyoonni hundi keessanuu xilootii godhaafi. Waaqayyo abbaa dhiifamaati. Dhiifama isaa godhu. Lubbuu isaa nu haa tissu. Umrii isaa nu haa dheerisu. Uummata Itoophiyaatiif nama barbaachisuu fi nama nuuf ta'udha. Kanaafuu waan dhaggeeffattaniif galatooma hundi keessan obboleessa keenya waaqayyo si haa fayyisu naa jedhaani. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mootiin moototaa waan inni itti amanee gaarummaa maqaa isaatiin hojjechaa jiru isa fayyisee nu haa gammachiisu. Nu haa gammachiisu. Gammachuun isaa gammachuu keenya. Waaqayyo gooftaan keenya harka isaatiin isaa daabbasu. Arjummaa isaatiin isa haa mil'atu obboleessa keenya nu haa gammachiisu. Fayyaa isaa nu haa dhageechisu. Dhukkubni hin beekamne tasa keessatti uumame kun osuma hin beekamne waaqayyo sarraa haa kaasu. Waaqayyoof wani dadhabame waan hin jirreef kanuma isiniin jedha viidiyoo kana sheer waliif godhaatiin xilootii godhaafi.